Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatuhu. Akkam jirtan? Nagaa keessanii, fayyaa jirtu? Hordoftoota chaanaalii Mudee Umar Tube, baga nagayaan jiraattanii. Iddoo jirtanitti nageenyi Rabbii isinirraa jiraatu isiniin jecha. Warroonni chaanaalii kanaaf miseensa taatan, baga irra deebitanii gara chaanaalii kennaa nagayaan dhuftan isiniin jedha. Warroonni haaraa taatan garuu chaanaalii kanaaf subscribe gochuudhaan mallattoo bilbilaa tuqaatii, subscribe erga gootanii alarm kan jettu san ol godhaatii isa tuqaa miseensa chaanaalii kennaa ta'a isiniin jechaa, ammaaf kara darsii kennaatitti isin dabarsaa. Kallattimaan kara darsii kennaatitti waliin haa dabarru. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Kanatti aansee darsii keenna isa lammaffaati, barnoota usulu salaasaa irra. بسم الله الرحمن الرحيم. Maqaa Rabbiitiin jalqabnaa. Bismillaahi. Akkuma dubbatamu, fanni hunda keessattuu namni waan isirraa dubbatu qaba. Bismillaahiin jaarra majruura, khabara mubtadaa mahzuufi أبدأ بسم الله jechuudha. Arrahmaaniin sifa Allaahiiti, Rabbii rahmata nama hundaafuu godhaa tahee. Arrahiimiin خاصة للمؤمنين, dhuunfatti mu'mintoota jannata keessatti rahmata godhaa ka tahe. Kanumatti aansuudhaan, الحمد لله, faaruun ka Rabbiiti, القائل, jedhaa ka tahe. الحمد لله, faaruun ka Rabbiiti, القائل, jedhaa ka tahe, شرع لكم, karaa isinii godhe, من الدين, diin irraa, ما وصى به, waan dhaame, ما وصى, waan dhaame, به, waan san, نوحا, Nuuxii waan dhaame, والذي, isaa, أوحينا إليك, gama keetitti beeysisa goone, أوحينا إليك, gama keetitti beeysisa goone, وما وصينا, waan dhaamnellee, به, waan san, إبراهيم, Ibraahimii, وموسى, Muusaallee, وعيسى, Ciisaallee, أن أقيموا الدين, diin dhaabaa jechuu, ولا تتفرقوا, gargar hin bayinaa, فيه, diin san keessatti. كبر, guddate, على المشركين, mushriktoota irratti guddate, ما تدعوهم, wanni ati isaan waamtu, إليه, gama waan saniititti. الله, Rabbiin, يجتبي, ni filata, إليه, gama isaatitti ni filata, من يشاء, abbaa ifii fedhe, ويهدي, ni qajeelcha, إليه, gama isaatitti, من ينيب, nama deebi'e. والصلاة, rahmataa fi, والسلام, nageenyi illee, على رسوله, ergamaa Rabbii irratti haa jiraatu, القائل, jedhaa ka tahe, بني الإسلام, islaamummaan ijaaramte, على خمس, waa shan irratti. Ma'anaan على kun من ittillee ni deema jedhanii, من خمس, waa shan irraa ijaaramte jechuu wayyaa warra jedhu jira. على خمس, waa shan irratti jechuurra akka waan duraan wani shan lafa jiraattee waan biraa fidanii irratti ijaaranii waan fakkaatuuf, على ma'anaan على gubbaa irra waan qabuuf, من خمس, waa shan irraayyii jechuutu caala jedhanii. على كل, harfiin jarrii walirraa bakka buuti jedhanii. شهادة, wanni shanan sun, شهادة, tokkoffaan ragaa bahuudha, أن لا إله, haqaan gabbaramaan hin jiru, إلا الله, Rabbi malee, وأن محمدا, Muhammad, رسول الله, ergamaa Rabbiiti jechuu ragaa bayu, وإقام الصلاة, salaata dhaabu, وإيتاء الزكاة, zakaa kennachuudha, وحج البيت, beeytii hajjuudha, وصوم رمضان, Ramadaan soomuudha. Bakka kanatti tartiibni hin godhamne. Ramadaanarra hajjitu qaddamee. Zakaaleen akkasumatti irra qaddamee irra durfame jechuu. Kanaafuu tartiibni bakka kanarra hin jiru. Hadiisa tartiiba kennutu jira. Alaa kullin shananuma himuuf akkanatti kaahee abbaan kitaabaa. Wa alaa aalihi, warra ammallee gartanii rasuula irratti illee haa jiraatu, wa ashaabihi, aaliin Muhammad, man taharumu alayhimu sadaqaa akkuma jedhan san, warra sadaqaan isaan irratti haraama taatu, wa ashaabihi, sahaabaa isaa irratti illee haa jiraatu nagayaaf rahmanni, khiyaratil ummati, caaltuu ummataa ka taate, wa hudaatil ummati, wa hudaatil a'immati, qajeelowwan dura bu'ootaa ka tahan, qajeelowwan dura bu'ootaa imaammanii ka tahan, wa man amila, nama dalage irrattillee haa jiraatu, bishar'ihii, karaa rasuulaatitti, ilaa yawmiddiin, haga guyyaa jazaa, wa huwa yawmul qiyaamaa, sun guyyaa qiyaamaati. Ammaa ba'ad, eega waan dubbanneeti, minal basmalati wal hamdalati, eega bismillaataaf maqaa rabbii keennaa waamnee rabbii keenya irratti faarsinee jenne, eega rasuula keenya irratti illee rahmata buufnee jenne, ammaa ba'aduun tun asliin isii waan biraa taatullee, mahmaa yakun min shay'in ba'du warra jedhu irraa achirraa khassaramtee fidamtee achirraa khassaramte warra jedhu jira. Ammaa ba'duu tana warri namni isii dura jedhelleen khilaafa qabaa, warri gariin nabiyallaahi Daawudii jedhe jedha. Wa aateynaahu wa fasla alkhixaab ka rabbi jedhu saniif jecha nabiyallaahi Daawudii jedhee aqwaal hedduun gamasitti deema. Alaa kullin ammaa ba'duun dubbii hamdalaa fi basmalaatii fi salaata rasuulaa irratti eega buusanii addaan baasumaaf kalimama addaan baasuuf dhufte, eega waan dubbanneetii jechuu alaa kullin. Fayaquulu, ni jedha Muhammad Muniir, Muhammad Muniir Abda, Muhammad Muniir Abda ni jedha agha. Ma'anaan aghaa kunillee khilaafa qabaa, gariin obboo jedha. Lugaa warra Turki fa'aatti aghaa jechuun kalimaa nama sayyida ra'iisaa fa'aan aghaa jedhan jedha. Ad-Dimashqiyyi, Dimashqiyyii ka tahe Muhammad Muniir al-Azhariyyi, al-mansuub ila al-Azhar jechuu. Ka garasitti irkifamaa tahe, sa'alanii, na gaafate, kathiirun, hedduun, min ahlil ilmi, warra beekkumsa qabanirraa, wal ma'rifatiilleen, warra beekkumsa duniyaa jechuun, al ilmiin beekkumsa diin, ma'rifaan beekkumsuma duniyaa, beekkumsa garaagaraa ka qaban jechuun, an axba'a, an isaanii kaahuu, isaanii barreessuu, risaalatal imaam, risaala imaama al mujaddidi, haarawoomsaa ka ta'an. Imaam al mujaddid jechuun eega aqiidaan warra ahlusunnaa wal jamaa'aa baddee ka booda sanii deebisee haara'umse jechuu. Sheekul islaam, sheekh maqaan isaa sheekul islaam, sheeka islaamaa ka jedhaniin, Muhammad ibn Suleymaan, Muhammad ibn Suleymaan at-Tamiimiyyi ka ta'e maqaan isaa, fil usuuli thalathati. Maal gaafatan? An axba'a risaalata al-imaam al-mujaddidi sheekh al-islaam Muhammad ibn Suleymaan at-Tamiimiyyi fil usuuli thalathati, hundee sadiin keessatti isaanii kaahuu, wa adillatihaa, ragaa isii keessatti, hundee sadiin keessatti ragaa isii keessatti isaanii risaalaa kaahuu na gaafatan, wa shuruuxi salaati, seera salaataallee, wa waajibaatuhaa, wa waajibaatihaa, dirqamoowwan isiillee, wa arkaanihaa, rogoowwan isiillee, wa anshurahaa, isii tana facaasuu risaalaa san, beynal muslimiina, jidduu muslimtootaatitti, laa siyyamal awaam, laa siyyamaa, keessattuu takkaa maal hayya, al awaammi, warra waan beyne, minhum, muslimtootarra. Laa siyyamaa, ma'naan laa siyyamaa tun akka i'raaba irratti xiqqoo wana jetti. Laa siyyamaa akkuma namaa laafutti, laa siyyamaa maal hayya takka keessattuu, al awaammi, warra waan beeyneef, minhum, muslimtootarra, liyantaficuu, akka fayyadamaniif, bihaa, risaalaa sanitti, wayacmaluu, akka dalaganiif, bi'ahkaamihaa, Seerowwan isii yookaan murtiiwwan isiititti. Wahiya isiin sahlatun laaftuudha, muujazatun gabaabsamtuudha, sahiihatun qulqulluu, calaa madhaahibi karaa ahli sunnati wal jamaa'a warra sunnaa warra karaa hadiisaa warra wal jamaa'a waliigalaa walitti qabamaa irratti ka taate warra xariiqa ahlussunnaa wal jamaa'aa irratti ka taate. Fa'ajabtuhu awwaadhe lidhaalika waan san isaanii kaahuudhaaf isaanii awwaadhe. Walammaa kaana fiihaa waytuma isii keessatti tahe ba'adul ahaadiith gariin hadiisowwanii lam tukhraj kan baafamin jacaltu calayhaa isiirratti taasise lam tukhrajiin ka sananni isii hin baafamin jechu jacaltu taasise calayhaa risaalaa sanirratti tacliiqan barreessaa takka katabaa yuwaddixu ifa ka baasu bacdi ilmacaanii garii macnaa tafsiira yookaan hiikkoo sanii wayaxillu ka hiiku bacdi alfaadhi garii dubbiidhaa maca azwil axaadiithi hadiisowwan irkisuu waliin ilaa makhrajihaa gara baafama isiititti. Wallaaha Rabbiin as'alu kadha bimannihii tola isaatiin wa karamihii arjummaa isaatiin al-ikhlaasa qulqullinna isa kadha fil amali dalagaa keessatti wal ismata tiifamuullee isa kadha minazzalali mucucarraa Rabbiin nu maraa haa tiisuu sanirraa wal ismata tiifamuu min azzalali mucucarraa Rabbiin nu maraa mucucarraa Rabbi nu haa tiisu insha Allah. Akkana jedha kun khuxbaa abbaa kitaabaati. Rabbiin warra itti fayyadamu nu haa taasisu, warra baratu Rabbiin nu haa taasisu insha Allah. Har'aa asumarratti dhaabata. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Egaan hordoftoota keenya, qophii keenya har'aa irraa akka waan guddaa barattan abdii qabna. Hedduu galatoomaa waan nu wajjin turtaniif ulfaadhaa isiniin jechaa hanga darsii biraatiin walitti deebinutti nagaan nu tura. Kan har'aatiif asuma irratti raawwata. Assalaamu alaikum warahmatullaahi ta'aalaa wabarakaatuh.